itti addunyaa tanarra dhagahamtutu jira. Eenyudha namni sun beetani? أمك أو أبوك. Yaa nama haadha abbaa qabdu, du'aa namatti hin dhaabatin, haadha abbaa keetiin dhaabadhu. Even jallataa haa tahani, even nama akka fedhe jiran haa tahani, wallaahi du'aayin isaan hin deebitu. Wallaahi du'aayin haadha abbaa hin deebitu. Du'aayin haadha abbaa hin deebitu, hin dhagahamtillee, Rabbi birattillee sagalee qabdi, ol fuudhamtuudha. Rabbiin yaa yooni khayrii sii fedhe bar du'aa haadha abbaa keetirra si kaaha. Haadhuma abbaa keetti du'aa sii godha. Wallaahi an akka dhuunfaa kiyyaatti nama irra dhadhabaati, nama irra miskiinaati. Ijoollee teenya keessaa miskiina irra miskiinaati, lola bichaa beekaan. Garuu wanni har'a asiin nagaa, alhamdulillah, Rabbii wajjin du'aa maatii kiyyaati. Maatii keessaniin du'aa naa godhi jedhani. Ifin amala gaarii iyyuu hin qabu, dhugaa dubbachuuf walii galtee iyyuu baay'ee hin qabu gara yeroo itti waan itti irratti onni jedhan. ግን yoo Rabbiin sii laaffisee isaan du'aa sii godhanii, bikka bikka feete nama takka takka Rabbii anam Rabbii mataatu ijoollee xiyyaa si haa godhu naan jedha ture baabaan kiyya. Ijoollee gosa xiyya keessaa mataa si godhe jedha ture. Yaa kaniitiin kiit ganaa fuulduratti ilaalaa, garuu wayita inni duraan akkas jedhu maalatti fakkaata ture. Amma garuu imagine godhee eta laalu eta waan guddaa kadhataa ture. So isinilleeni maatiin keessan akka du'aa isinii godhu, akka warra koola lamaa Rabbiin isin godhu. Ani waan tana na harkii fi mitas bira akka dubbadhu, garuu fadlii isaa isinii himuu fedheeti si galee. So kanaaf maatiin keessan akka du'aa isinii godhu maatii keessan gaafadha. Anammoo inni ana bira sadarkaa qabuu fi ani leellifadhulleen barnootuma waan taheef, jechuun milkaa'ina kiyyas barnootuma, wanni ani irraa dubbadhus barnoota, wanni an beekullee qiimaa waan beektuu dubbattaati, waan barnoota ta'eef waan kana dubbadha. Laakiin namni immoo there is other success, other environment. There is, without education, there is some environment you may get success way. Bakka karaan ati milkaan karaa biraatitti hirkattu hin jiru. Fakkeenyaaf namni daldala irra jiru في أي شيء أي مكان, akkuma fedhe yoo haa ta'u, haaluma ati irra jirtu sana irratti Rabbiin waan gaarii akkasii fiduuf haadha abbaa keetiin du'aa naa godhi jedhe. Isaaniif gadi goradhu. Irra namni tolaati itti ooltullee haadha abbaa kee haa ta'uuti. Namni ati yaaddullee haadha abbaa kee haa ta'u. Dawwali, isaan wajjin haasa'i. Yeroo dheeraa nama itti wajji haasofna mee maatii keessan የጭንቅላት መረጋጋት ይኖራቸዋል። አንዳንዴ ሰው ናፍቋቸው አያውቅም። Kan bakka ቤተሰብ maatii keessa wajjin walitti dhufeenya gaarii qabaadha. Inni waan gaarii isinii ta'a. Du'aa teessanillee qeebalamuudhaaf asbaaba guddaa isiniif ta'a. Isinilleen immoo du'aa kadhadha. By the way, waan wayii isinii himu, ruqiyaa nama hin qaraasifatinaa, ofii qaraa. Ruqaa nama hin qaraasisinaa, ofii qaraa. Yoo jala bu'a akkasuma taaziyaan ta'an. Laakiin gaafa abbaan yookiin haati jalaa duute, keessaa hoo haati, wallaahi gaddi isaanii hedduu takka gadi bu'a. Maaliif jennaan, balbala jannataa takkatu narraa cufamee jedhanii yaadu. على كل حال isin amma guyyaa fadli guyyaan hundaa Rabbi sodaachuun dirqama. Guyyaa hundaa waan khayrii dalaguun dirqama. Guyyaa hundaa wantoota gaggaarii dalaguun dirqama. Garuu yeroo keessa ammoo yeroo Rabbiin filatetu jira. Yeroo Rabbiin caalchisetu jira. Nuhii miti immoo Rabbii waan fedhe filatuu danda'a. Waan Rabbiin filate maaliif filate hin jennu. Nuti ammoo inni nu beeknu yeroo afdala keessa jira. Yeroo afdala kana keessa taxmiid, taxliil, yaada wanni Fariid ilaaleera. Waggoo asirraa bahe groupii takka jalan si galchaa. Check something, waa wayii achumarraa check godhi jechuun achuma dhayitee ilaalta godhe. Garuu properly ilaala mara hundaa, waan hundaa, information achirra jiru maruma akka wanni hin jennu. እና Rabbiin isiniif haalaaf akka atiin gartee rahmata isaarraa garaa hin qusa hin muranneef si lolu yoo atiin irraa إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Isaanan du'aa tiyyarraa, zikrii tiyyarraa akkasuuf goggodhan san jahannamin haala xiqqaatoo ta'anii seenanii jedhu. Ammallee nama Rabbiin isa hongesse malee namni rahmata Rabbirraa garaa muratu hin jiru jedhe. Isaanan balleessaniin immoo maal jedhe? يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسكم Laa taqnaxuu min rahmatillaah inna Allaaha yaghfiru dhunuuba jamiica jedheen. Ammallee deemee ud'uunii astajib lakum. Subhaanallah. Mee dubbii Rabbii tana laal. Yaa ijoollee tiyya tanatti balleessitan osoo abbaan keenya nuun jedhee min yaamara qalla. Ijoollee tiyya tanatti balleessitan. Koottaa isinii dhiise yoo abbaan keenya nuun jedhe, nuhii amma waan wahii balleessee alatti waa goonee dhufne, like nama abbaa sodaatu situation kana beekuu danda'a. Abbaan maaluma naan jedha jennee nuhii mucaa kiyya kana balleessite, koottaan dhiifama sii godhee sila. Subhaanallah, das aylu bakka jiraa addunyaa tanarraa hagam takka. What you feel? Duba Rabbiillee maal jedhe? Yaa cibaadi alladhiina asrafu ala anfusikum, yaa gabroottan tiyya isaannan lubbuu teessan miidhuurra daangaa dabritan, la taqnaxuu min rahmatillah, rahmata kiyyarraa tasuma garaa muratiin, inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a, hagaati toobatetti ani sumaa araarama. Kaleellee kootu balleessi bar. Rabbiini shayxaanatti ni kakatee bar, ni garta jedhee. Yaa Rabbi, bitaa deemee, mirga deemee, dura deemee, duuba deemee, fala yughayyirunna khalqallah, haga isaan khalqaa ta'e jijjiiran takka yoo ani isaan hin fattanin jennaan, wallaahi takkaa isaan namni ati jallistee fi silleen duraanuma jahannami isin uume jedheen, takkaa isaanii immoo hin dandeettu. Saalih gabrootan tiyya isaan sirrii takkaa isaaniillee jallistee hin dandeettu jedheen. Balbala toobaa hagam dhumaatti haga gaafa ruhiin as geettutti banaa godhe. Yeroo dhuftullee yeroo maraa banaa godhe. Anytime, in any place, bakka feetetti gatteetti qaxaroon qabdu, yeroon qabdu. Toobaan yeroo ati toobattetti toobatte. Yoo ati balleessitellee balleessite, kalee toobattee har'amaa balleessite, ati abboo anta atti taarramamsiin hin jedhu Rabbiin. Ati gartee nama faayidaa qabu miti, deemu ofirraa teetiifuu bu'aa mooyituu hin qabdu. Rabbiin gabroota isaa tanaan hin jedhu. Naa dhuftee jedhaan, baga naa dhuftee jedhaan, kottu an si araaramaa, homa feete homa feete yoo laayixa jettes anuma si araaramaa. Inni akkas wayita jennu dammoo shadiidul iqaab, qabaan isaallee jajjaba qabeessilee silaala. Rabbiin anaafillee isiniifillee haa araaramu. Rahmata isaa guddaa sanii nu hundayyuu kooluu isaa jala Rabbiin nu haa qubsiisu. Jireenyaafuu Rabbiin waan nuti harka qabnu keessa barakaa nu haa kaa'u. Jireenya keenya keessa barakaa nu haa kaa'u. Waan nu isa kadhanne Rabbi nu haa dhaga'u. Nama sagaleen isaa Rabbi bira dhagahamtu Rabbiin anaa isinillee haa taasisu. Haasaa namni martuun bareeda. Dubbii namni martuun bareeda. Laakiin dubbiin bareedduun dubbii Rabbi bira sagalee dhagahamtuudha. Rabbiin nama sagaleen isaa Rabbi bira dhagahamtu Rabbi nu haa taasisu. Nama Rabbiin kadhatee irraa arkatu Rabbi nu haa taasisu. Nama du'aa'ii Rabbirraa kadhatee Rabbirraa arkatu Rabbiin anaa isinillee haa taasisu. Ma'asiyaa irraa inni ofii nu haa dhoorku. Garii namaa bar Rabbiin ija ta'aa fi maal jedhe Rabbiin beektaa? Hadiisul qudsii keessatti gabarran isaa tana garii isii ija ta'aaf, gurra ta'aaf, afaan ta'aaf, luka ta'aaf jedhe yoo isaan Rabbi sodaatan. Wayita luka ta'aaf jedhu Rabbiin maal garuma? Wallaahi billaahi, garii namaattu jira garuma sharrii deemuu hin danda'u. In deemu osoo jedheyyuu deemuu hin danda'u. Sharrii ilaaluu jedhe. Masalan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jireenya isaanii keessatti guyyaa 2 bakkitee dargaggoonni itti taphatan nubuwwummaan duratti deemuu barbaadanii turan, karaarra rafan. Itti kaan ummanni haga caffare caffaree kaata addaan gale. Wallahi garii namaa Rabbiin ofii isaatii shaxxee isaatiin achillee hin gorin, garanillee aboonni tun siin maltu, tana malee tana malee bakka inni gahuu san qabu saniin gaha. Nama Rabbiin gurra isaa ta'ee, ija isaa tahee, dhageettii harkaa isaa tahee, luka isaa tahu Rabbi nu haa taasisu. Nama dhugaa dubbatee Rabbi bira dhugaan galmeeffamu Rabbi nu haa taasisu. Dhugaa nu barsiisee dhugaa nu haa hordofsiisu. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتنابه يا رب العالمين. اللهم اجعل من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا. أعوذ بك من كل شر ما صنعنا، أبوء لك بنعمتك علينا. وأبوء بذنبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. لا إله إلا أنت، إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت، إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت، إنا كنا من الظالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Garii namaa Rabbiin waan fedheen isa fattana, waan fedheen. Yaa dargaggoo dargaggummaarra jirtan, bultii keessan seenee, yaa nama amma lafa jirtu, yerooni waan lafatti kalan gaalatti fe'an jette Oromoon. Yeroo waa kalatan am kaladhaa, kaloo teessan tolfadhaa. I tell you the truth, wallahi, kaladhaa, kaloo teessan tolfadhaa. Jaarsa gaarii, ilmaan gaarii, bultii gaarii, mana gaarii. Barabbiin kun osoo beeku na kadhadhaa jira. Takkaa isaan dhiisin.